Warra hajjii taatee kan hajjii teenya tan hajjii jinii namarraa Rabbi bira keessa Rabbi nu hajja mabruur lahu jazaa'u laysa janna kan Rabbi nu haa taasisu. Hajjii kana isa tokkoffaa isa lammaffallee osoo hin ta'in isa booda hajjiin hedduun hajjii baay'een booda jiru. Hajjii akkasii Rabbi nu haa taasisu. Milkii Rabbi nu haa galchu. Diinii fi duniyaa nu haa tolchu. Biyyi teenya diiniin nu haa tolchu. Rakkoo lolaa, rakkoo harbii, rakkoo cinqii, beelaa, caamsaa, cinqii Rabbi biyya isa irraa haa Rabbi biyya isa irraa haa Hujjaaja kanaaf hojjetan Rabbi milkii haa galchu. Milkii Rabbi haa galchu. As booda duniyaas diinis waan hunda Rabbi nu yaachisa. Hunda Rabbi nu haa tolchu. Rabbi nu haa qeebalu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.